waa'ee dhaabbachuu irra deddeebi'uun yaaduu jalqabeen achi immoo waa'ee itti fufuu yaaduu eegale. Afurriin dhaabbatin naan jedhu dhaabbadhu kan naan jedhu dachaan caala. Yeroo wanni dhaabbachuuf yaade sana nan jibba. Itti fufuu qofa na hawwisiisa. Eeyyoo galma na geessuuf jedhee karaaleen filadhe irratti yeroo baay'ee kufeera. Ta'us garuu itti fufuu qofa na hawwisiisa. Gamoowwan ani ijaare kufuun na dadhabsiisaniiru. Ammas itti fufuu qofa na hawwisiisa. Namoonni amanee itti dhiyaadhe hundi jechoota koo gara hin taanetti hiikuun na madeessaniiru. Kun hunduu ta'us keessi koo qormaata har'aa osoo hin taane abdii fuuldura isaa jiru ilaaluun irriiba na kaasa. Jireenya tabba caala ulfaataa booda qananii jiru natti mul'isa. Galma hedduudhaaf hedduu na fiksisa. Dhaabbachuun na jibbisiisee fiigicha na kajeelchisa. Itti fufuu qofa, fiiguu qofa, imaluu qofa na hawwisiisa.